لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم سنما. Eh, eh, مم. wantoonni isin yaammattan kunis akkasi jechuudha. Warri du'an kunis amma gara qaceellootti yoonii fi as yaamtan waamicha keessaniin dhaga'aniidha. San qofaami waan isaan gabbaranii jiran mala mukaa fi dhagaa faa bocanii tolfataniiti akkasitti gabbaranii miti isaan kuni. Yoo yaamtanillee isin dhaga'aniidha gara qaceelloo as yaamtan. Otoo dhaga'aniis mastajaabuu lakum deebisaa isiniif hin kennanii. Isaanummaan kunuu booda isaan rabbi sharraqsiisutti eh, isin sharraqsiisuu keessan kana mormuuf jiranidha. Ibaadaa kan godhadhuanii maana gabbartaniif hattaa sheexaanillee ni mormaa bara. Mm, طيب. mm, eh, Gaaffii biraa. Gaafiin biraa waan jirtu eegalaas ta'a. Ayyee. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن شاء الله برنوت خينيا عن كتاب تسير العقيدة جاءوا قال لا ما شاء الله mee lakkoofsa dureen keenya kanarraan tanaa lakkoofsa 32ffaadha. Warra dhaabbanne miti Sa'iid. Ayyee. السؤال الثاني والثلاثون gaafiin 32ffaadha. Mal waajibu jechuun maali mee dirqamni? Alal musliimi jechuun nama muslima ta'e tokko irratti dirqamni maali? Tujaaha asmaa'illaahi karaa maqoota rabbiitii fi wasifaatii je. Sifaata rabbii kanatti nama muslima ta'e tokko irratti maali mee dirqamni jechuu? Akkam tahuutu irratti dirqamaa nama muslima ta'e kana? Maqootaa fi sifaata rabbiitii waliin wal qabsiifnee jechuu. الجواب ديبسا قافي سني إثبات ما أثبته الله لنفسه والربين إفي سبتشي ستوك تربين نينك أبا جئ إفي مركني ستوكو أكسمت غرتيغا سبتشي سودا مالي يجيرون برباچي سو يجارا خانا وندرك أمن منا ومسلمات قررتي جمع إثبات جيشوني جراچي سو ما أثبته الله لنفسه جوار ربيني نين كوجد إفي في جراچي ستوك تاني نيغرتي غامان تنثبتشي ستوكو أكسمت فرأتشو دمالي جيجيرون قبنو أو أثبته يوكي أو أثبته له جيجوني واني ربي سبتشي ستوكو رسوله صلى الله عليه وسلم إرغمان ربي يتشارا ونفي أماسيس خانيچو لما فارت ونفي يجون أبمسيسو ما نفاه الله عن نفسه والربين إفراد أبمسيسوكو أنا خنان قبو جئت ربين فراد أبمسيسي أكسمت راد أبمسيسو دا خنا يادوك أمنا يجوم أو نفاه عنه جيتو يوكي وان ربي راد أبمسيسوكو رسوله صلى الله عليه وسلم يا إرجم ربي من أسمائه مقوت ربيتي في وصفاته صفات ربي الرا سبحانه وتعالى قل لا قلت إنني جاء من غير تحريف ججير ملته كسا أدون ججير أكسمت ربي سبتشيسو أدون ججير كسمت ربي سبتشيسو قبنا ولا تعطيل ججوني ربمسيسو ملته جمّا rabbi irraa dhabamsiisuun malitti isaaf rabbiif sabachiisuudha walaa takiyyiifin akkaataatti godhuun malitti jechummaasis. Fakkeenyaaf arrahmaanu arshistawaa hoggaa jedhu istiwaa yaliiqu bijalaalihi ol tahii nagartee guddina isaatiin malu jetteetu bira hotta malee istoolatti jijjiirtee taariifa godhuun hin barbaachisu. Akkasuma maasees lakkii tanan beeku jettee hiika istawaa kanaa hiikuun dhiiftu
akkaataa ittiin gootummaasiis ni ciisaa ni dhaabbataa ni taa'aa maal kana nutti hin himamne waan ta'eef walaa tamsiiliin fakkeessuun maletti jechuudha. Akkana fakkaataa jedhanii fakkeessuun maletti rabbiif sabachiisuudha waan inni ifiif sabachiisee fi mirkaneessisan jechuudha. Maashaallah kan amma dirqamni nama musliimaa tokko irratti jiru jechuudha. أيوة. السؤال الثالث والثلاثون قافين صدومي سدفادا ما الدليل جي ما لرقان من القرآن يجون قرآن الرا على أن صفات الله صفات ربي لا تشبه جتون انفقاتو جتون رت رقان مالي لا تشبه صفاتنا صفاتين انفقاتو صفت ربي صفات ربي قرتيقا صفات خينيان خمخلوق آخنا ولي فكاتو جتشو رتي رقام مالي رقام قرآن الراجل مال تجرا قافية تمو الجواب دي بسا قافي سني قوله تعالى جتش ربي قلتهيتي سورة الشورى آية خورة كفارة يجمع ليس كمثله شيء وانك ربي تقلين انجروا يجرا wanti gartee gaammaan tan akka rabbii tokko hin jiru wahuwa samiicu jechuun inni dhagayaa albasiiru jechuun inni arkaadhaa jechuudha. Dhageettiin isaa daangaan qabdu ta makluuq ammoo ni daangeeffamti irri nafaa qabdi tasaammoo gartee guutuudha. Kaniifuu sifaani rabbii sifaata makluuqaati waliin fakkaattu irratti ragaan qabnu kanaa. السؤال الرابع والثلاثون قافين صدومي أفرفادا ما دينك أما هنقمات من ربك سنيرة الريجم أصول الثلاثة خيسا بؤروت سدين الرا بؤروت كفارة الريج صدومي أفرفانا مو ما دينك مالي أمنتين تي قافية ديبسا مالتها الجواب deebisaan gaafisanii diinii al-islaamu diinii jechuun dandeenya yaafataa goone yaatti mutakallim diinii jechuun amantiin tiyya al-islaamu jechuun islaamummaadha amantiilee biraatii miti jechuudha. Waddaliilu qawluu taala ragaan kanaa jecha rabbii ol ta'eeti. Suuraa Ali Imraan ayata 19 irratti maal jee rabbiin inna diina dhugumatti gartee diiniin fudhatama qabu indallaahi rabbi biratti al-islaamu islaamummaadha malee khabiraa tokkollee nu fudhataman qabu jechuudha. As-su'aalul khaamis wathalaathuuna gaafiin 35 hal yaqbalu Allahu rabbiin ni qeebala diinan jechuun amantii ghayra al-islaami islaamummaa malee jirtu namarraa ni qeebalaahi dhammalaa. بعد مبعث النبي صلى الله عليه وسلم إيجا إرجمو نبي محمد يجو إيجا نبي محمد إرجمي إرجان كنو غرتيجا الدنيا والجيسي جرتلاي أما ديني برا أي ديني إسلام ما خنتين أي نمرانك إبلاي غافي يتمو الجواب ديبسا غافي سني لا يقبل الله جيتو ربينك إبلو دينا أمنتي تكالي غير دين الإسلامي amantii islaamummaadhaa malee baada biisati rasuulii alayhi salaatu wassalaamu. Egaa ergamaanii nagaa fi raaxmanni isarratti haa jiraatu ergame booda jechuudha. Achi duroo namarraa ni qeebala. Achi duraas inna diina indallaahi islaamu. Diiniin fudhatama qabu islaamummaa jechuudha. Waddaliilu qawluu ta'ala ragaan kanaa immoo jecha rabbii ol ta'eeti waman yabtaghi namni barbaade ghayra al-islaami. waan islaamummaan ta'in diinan jechuun amantii godhachuuf namni barbaade falan yuqbala minhu isarraan fudhatamu وهو في الآخرة من الخاسرين inni sun akhiratti warreen honga warraa hijechara akkas jedhe rabbiin suuraa Ali Imraan ayata 85 irratti jechuma masha Allah. السؤال السادس والثلاثون قافين صدومي جافادا ما تعريف الإسلام ايغا دين الإسلام خانته هيكني
jecha islaamummaa ju'uu kun maali mee islaamummaa jechuun maali aljawaab deebisaa gaafatan huwa istislaamu lillaahi rabbiif harka kennu rabbiif butamu ayyee bitawxiidiin rabbi tokkichoomsuudhaan walinqiyaadu lahu jechuun ayyee isaan hoogganamu bixaa'ati jechuun ajaja isaa godhuudhaan ja'a isa jala butamtee isaan hoogganamuudha wal baraa'atu qulqullaa'uudha mina shirkiyaa shirkii fi wa ahlihee warra shirkii hojjetu sanirraa qulqullaa'uu qabda jechuudha. Eeyyuwaa naam irraa qulqullaa'uun dirqama jechuudha. Walaa fi baraayinii baay'ee murteessaadha. Aqiidaa keessatti jaata. Eeyyuwaa saniifuu amma islaamummaan kana la huwa istislaamu lillaahi bitawxiid walinqiyaadu lahu bixaa'ati walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi jechuudha. Shirkii irraa isa eega qulqulloofte warra shirkii san hojjetu irraayis qulqullaa'u barbaachisa. Maasha Allah. Darsiin keenya har'aan tanaa kana fakkaata. Insha Allah sagantaa dhuftu keessatti gaafii 37ffaatiin akka walitti deebinu. كونوا في أمان الله نجر بجيرات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.